Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isin irratti haa jiraatu jechaa, du'aa'ii bareedduu takkaan si barsiisaarra. Du'aa'ii kana salaata kee keessatti hoggaanii fi salaata eegaltee Allahu akbar jettee, takbiiratul ihraam, takbiirtaa gartee hidhannaa, Allahu akbar hoggaanii fi jettee, du'aa'ii kana yoonii fi haa godhattu ta'e, du'aa'ii kanaan yoonii fi haa salaata kee banattu ta'e, malaa'ikaa 12tutu Rabbi bira geessuudhaaf itti wal dorgoma. Du'aa'ii tana godhadhu. Malaa'ikaa 12 du'aa'ii tana gartee gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ol fuudhaniiti gama Rabbii gartee geessuuf irratti wal dorgoman. Du'aa'iin tantamii hadiisa sahihan jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Anas ibn Maalik waan je'e, Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko osoo ni finuun salaatu jiruuti gurbaan tokko ol seenee haala ariifatuun jechuudha. Waggaa kana Allahu akbar je'eetii salaata hidhate. Eegasii maal je'ee? Alhamdulillahi hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fiihi je'e. Alhamdulillahi hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fiihi. Ammaasis siifin ja'a, naa hojii je'e. Alhamdulillahi hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fiihi. Du'aa'uma tana godhadhu. Hoggaanii fi gurbaan salaata isaa fixatee Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam salaata isaarraa bahee booda waan je'e: ayyukum alladhii takallama bikalimaatiin, jecha akkana akkanaa kana eenyututu je'e je'eeti Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafate. Hoggaa kana fa'aramma alqawm, ummanni cuftinuu ni callisan. Sanii Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan je'e: innahu lam yaqul ba'san, waan badduu yookaa waan hamtuu bar hin jenne jeen. Qaala anaa yaa Rasuulallah, gurbaan anaatutu jecha kana je'e je'eeti, yaa ergamaa Rabbii, anaatu jecha kana je'ee je'e. Ji'tu bar kaniin haalaan ani ariifatuun, haalaan dadhabee jiruun, haalaan ariifattuuniin bar dhufee je'een, saniifiin jecha kana je'e jennaani Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan je'een: laqad ra'aytu 12 malakan yabtadiruunahaa ayyuhum yarfa'uhaa, malaayikaa 12tu arkee je, jecha kee kanaaf gartee fuudhanii ka wal dorgoman, jecha kee kana fuudhanii Rabbi biraan geessuuf ka wal dorgomaniin arkee je'een. Jecha kana yoonifi jettee, du'aayii tana yoonifi salaata kee keessatti hoggaanifi salaata seentee ka hidhattu tahee, du'aayii tanaan malaayikaa 12 ka wal dorgoman, akkuma Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam arke kanatti malaayikaan siif wal dorgomti, du'aayii tana godhadhu. Hadiisuma kana fakkaatu Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha Muslim keessatti, akkuma sanitti Mishkaatul Masaabih, kitaaba Mishkaatul Masaabih keessa hadiisa sahihaan gabaafame, hadiisa Abdullah ibn Umar keessatti waan je'e: baynamaa nahnu nusalli ma'a Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, jidduma nuti Nabiyyi Rabbiitii wajji alayhi salaatu wassalaam salaataa jirru jechuudha. Idh qaala rajulun min alqawm, gurbaan tokko ol seeneeti maal je'e? Allahu akbar kabiira walhamdulillaahi kathiira wa subhaanallaahi bukratan wa asiila. Du'aa'uma tana godhate. Du'aa'ii hoggaanii fi salaata seentu du'aa'ii lammadaa jechuudha. Du'aa'ii tanallee godhachuu dandeessa. Sanii Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan je'e: manil qaa'ilu kalimata kadhaa wa kadhaa je'e, jecha akkana akkanaa eenyututu je'ee je'e. Sanii qaala rajulun min alqawm anaa yaa Rasuulallah, gurbaan jecha kana je'e anaatutu yaa ergamaa Rabbii jecha kana je'e jennaani Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan je'e: ajibtu lahaa futixat lahaa abwaabu samaa, hedduu jecha kanaaf hedduun ajaa'ibe je'e, jecha ati jette kanaaf balbala samiitutu banameefii jee. Duuba laqad ibtadarahaa 12 malakan, malaa'ikaa 12tutu jecha kana ol fuudhuuf, gara samii ol fuudhuuf irratti wal dorgomee jeen. Tanaaf jecha kana du'aa'ii lammadaa kanallee godhachuu dandeessa, ka duraallee godhachuu dandeessa. Ka lammadaa gartee Allahu akbar kabiira walhamdulillaahi kathiira wa subhaanallaahi bukratan wa asiila, jecha kana du'aa'ii tana godhadhu salaata kee keessatti hoggaanii fi salaata banattu jechuudha. Inshaa Allah malaa'ikaa 12titu hagartee wal dorgomu, jecha kee kanaaf ka Rabbii biratti gahuuf irratti wal dorgomu arkuuf teessa. Rabbiin sii katabaa, sawaaba guddaa sii katabaa. Du'aa'ii lamaan tana godhadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.